wanti irratti haasofnu hunde rakkina Itoophiyaa kan ta'e rakkina amma biyya sanaa jechuudha. Itoophiyaa jennee waamna egaa rakkoo hundee wanta sanaan dubbachuu barbaadetanii dursa waa'ee lixa oromiyaa isiin jedhee isa booda yoon dubbadde gaariidha. Viidiyoon amma isinitti agarsiisee mata duree kosa lammaffaarra kaa'e sana raajota dhugaa, raajota sobduu fi siyaasa Itoophiyaa kan jedhu irratti waa dubbachuun barbaade. Warri sobduun hedduudha egaa kan afaan Amaariyyaatiin dubbatte hedduudha sobduuni. Namni amma isinitti agarsiise garuu nama Waaqayyoo isa sirrii wanti inni dubbatu akka warra kaanii of hin tuulle, televizhiniin kan of hin mul'ifne, kan namoonni wanti isaan beekne, tokko tokkoon wanti inni waggaa tokko dura ji'a ja'aa dura dubbachaa ture ordariidhaan jechuudha. Hojiirra oolaa jira. Namni baay'een isaan beeku ta'uu danda'a. Warra TV moo'aa fa'aa malee, warra TV moo'aa hordofu malee jechuudha. Garuu akka exact bakka wanta biyya sanatti ta'u hundumaa jechuudha ibsee nama dubbate, gara sanatti kan hin qoonne, gara kanatti kan hin qoonne, kan of hin mul'ifne, of mul'isuu maal kan of keessaa hin qabne, nama kanaan hin beeku qaamaan. Wanti qaamaan isaan beeku. Garuu wantoota biyya sanatti ta'an hin hordofne wanta biyya Itoophiyaa waan ta'eef orderiidhaan kaa'e. Maalirraan isin jalqabee mukeetii baay'eetu walitti baay'atanii jira hin argaa'edha. Mukeetii baay'ee kana gidduu immoo boollatu qotamee jiraa'edha. Boolla sana keessa immoo bishaantu jiraa'edha. Mukeen kana keessaa jedhee harki wayii jedhee harki namaa mukeen kana keessaa warra ol baba'an, warra biqilan, warra daraaran kuteetu boolla sanatti gataa'edha. Boolla sanatti gataa'edha. Boolla sana keessaa akka isaan hin kaane godhaa'edha. Erga kufanii achitti of arguu'edha. Piyulli siyaasa Oromooti. Achirratti wanti isaa ibsuun barbaanne karaa biraas namoota gaafadheera. Piyulli wanta siyaasa Oromoo irratti waggaa sadan darbe hojjetamedha. Inni bal'aan suni biqiloonni baay'een suni uummata Oromoos, uummatoota biraas ta'u uummata Oromooti caalaatti. Isaan keessaa warra daraaran, warra iji namaa irra jiru, warra namni ijarra buufate hundumaa harka kutee gatutu jira jechuudha. Harki kunii kuteetu boolla keessa isaan buusa, boolla bishaanii keessa buusa. Akka isaan ol hin kaane godha. Erga achi seenanii of baru, namoonni warri kaan immoo kanaan sagalee dhageessisu. Piyurli kun ifachuudha. Amma baay'een keenya yookiin sirba deeggarraa, yookiin sirbuu deeggarraa, yookiin waan irra ta'uu laallaa, yookiin maal ta'uu laallaa, wanti Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru garuu more of spiritually nai baay'een kan understand gootu yookiis kan yeroo dubbadhu nufuuf taana baay'ee more of gan spiritually wanti biyya Itoophiyaatti ta'u akkas jechuun ko maali? Waaqa tolfama isa jennu afaan keenyaan idol sirna waaqa tolfamaa waaqessuu fi sirna dhugaatu wal lolaa jira biyya Itoophiyaa keessatti. Amma yoon oduu warra namni du'ee, abaluu warra abaluutu du'ee, eekaleen irra kana ajjeesee, waboon irra kana ajjeesee, kana mo'ee, waraanni Itoophiyaa kana godhe yoon isiniin jedhee kun oduu eventiidha. Maddaa fi rakkoolee sana garuu baruun murteessaadha. Osoo maddaa fi rakkoo sana hin barini waa tokkollee fiduu hin dandeenye waan ta'eef. Sababa kanaa fi wanta amma Itoophiyaatti ta'u rakkoo dudduuba isaa wantoonni hedduun jiranidha. Waanuma akka salphaatti inni kaan Abiyyi Ahmed qofa laalaa, inni kaan dubbii siyaasa Oromoof warra maaraa laalaa, inni kaan waan baay'ee ilaala. Namni waan hedduu ilaala. Yeroo kana isiniin jedhu haasaa koo bareechuuf miti. Wantoota hedduu hawaasni sooshaal miidiyaa kun andarstaandii goone hedduu jira. Wanta beennuun isinitti wanta sirriitti dudduuba isaa beeku. Innis maan maqaa waaqa tolfamaa Itoophiyaa jedhamu. Nu Itoophiyaa biyyatti beekna. Itoophiyaa maqaa jedhamu waaqa tolfamaa Itoophiyaa oolchuu maqaa jedhuuni
Igni namoota dhangala'aa jira. Igni namoota maqaa waaqa Itoophiyaa jedhamuun dhangala'u kana maaliif dhangala'aa igni nama? Aarsaa seexanaaf diyaabiloosiif dhiyeessaa jiru. Warra dhiiga namaa aarsaa seexana sanaaf dhiyeessanidha. Gareen kun garee Abiyyi Ahmadiin geggeeffamu ta'ee gareewwan taphattoota hedduu of duubaa qaba. Kana yeroon jedhamu paastariinsaa, qeesiinsaa, sheekiinsaa nama nu ta'a. Garuu wanta beenu seetti himu. Membershiippii waaqa tolfama biyya Itoophiyaa keessatti. Waaqa tolfama maqaa biyyaatiin waamamu jechuudha. Maqaa biyyaatiin waamama garuu itti galmisa waaqa tolfamaadha. Aayidooliidha. Amilkoo seexanaaf godhamu jechuudha. Isa kanatu biyya Itoophiyaa jeeqaa jira. Uummanni inni isin argitan inni dhugaadhaaf falmu, inni jastisiif dubbatu baay'eensaa sirriidha. Warri siyaasaa garuu harka sanatti kufanii jiru. Hedduun kana hin hubatan. Kanimmoo kan ittiin deeggaramu amantaadhaan deeggaramu. Namoota maqaa amantaatiin jiraniin deeggaramu. Namoota profeet ofiin jedhaniin deeggaramu. Namoota raajota ofiin jedhaniin deeggaramu. Namoota maqaa waldaa kiristaanaa jedhaniin deeggaramu. Namoota maqaa amantaatiin, maqaa masgiidaan, maqaa wantiin jiraniin deeggaramu. Namoota maqaa waldaa ortodoksiin jiraniin deeggaramu. Garuu galmisaanii, gochisaanii, biyya Itoophiyaa irratti wanti raawwatu dhiiga namoota dhangalaasu kun isa kana. Kanaaf ilaalchi jara kanaa Itoophiyaa keessa daayirekshinii jabaan inni jiru jaallannus jibbinus beeknus dhiisnus lafti inni jiru tokkoffaa irratti lafti jisaa jiru Lixa Oromiyaati. Lammaffaa irratti lafti inni jisaa irra kaatee jiru kibba Oromiyaati. Hafuurri Itoophiyaanizim jedhamee hojjetu kun afurri maqaa biyyaa fakkaatee seexanaaf aarsaa dhiyeessu kun dhiiga namootaa dhangalaasu kun xonqaayota, daftaroota, wantoo hedduu, garee taphattoota hedduu sappoort isa godhan of duubaa qabu kun ija isaa tokkoffaa irratti Lixa Oromiyaarra kaa'atee jira. Ija isaa Lixa Oromiyaarra kan kaa'ate har'a miti tuttureera. Har'a garuu kaayyoo fi wanti inni barbaadu mana mootummaa seeneef beeta mangisti gabba yaali inni barbaadu afuurri sun jechuudha. Sababa kanaaf afuurri sun mana mootummaa galee siyaasa qabate siyaasa biyyattii. Namoota hedduu konfiyuus godhe. Innichi abbootii amantaa ittiin hedduun konfiyuus ta'e wanta biyya isaa ta'u. Warri dhugaa hordofnan confused ta'an wanta ta'an hin beekan. Warri kaan immoo already membershiippii ta'an miseensa ta'an waan sanatti. Kanaan biyyi sun jeeqamaara. Furmaanni jiru harka hamaa, harka jallaa isa mukeetii baay'ee amma jenne dhufee buqqisu kan namoota baay'eetti garuu raajii fakkaatee of mul'isu kan biyya sana furuudhaaf biyya kana fayyisuudhaaf, biyya kana sirreessuuf kan dhufe kan jedhu kan maqaa prosperity jedhuun kan mul'atu kan maqaa prosperity jedhu isitti mul'ata hojiinsaa garuu ajjeesuudha. Balleessuu kan ta'e kan prosperity humnaanan hojiirra oolcha jire ajjeesuuf balleessuu. Inni beekamoo hin beeku, beekama hin beertee moo hin taane yoottan beekaa ta'eef beekaa hin taane hin beeku. Garuu completely membership aarsaa seexanaaf dhiyeessu ta'eera. Hundeef rakkoonsa as jiraa jechuudha. Lixa Oromiyaa irratti maaliif garmalee xiyyeeffata? Maaliif kibba Oromiyaatti baay'ee xiyyeeffata? Baa Oromiyaattis amma tokko xiyyeeffatee maaliif wanti ta'e? Yoo jenne wanta hedduu kaasuun hin danda'amu. Garuu namni isa kana akka hubatu kaayyoon koo jechuudha. Kanaaf viidiyoon dursee ibsee warra sobaa warra maalii osoo hin ta'in dhugaa jiru tokko tokko waa isaa isiniin kaa'a yeroo biraas
Fakkeenyaa fi wanta amma ba'aa wallaggaatti ta'aa jiru ji'a lama sadii dura dubbachaa turre. Ba'aa wallaggaa irratti dhaqanii waboo loluudha moo kaayyoon kan biraadha? Waboo loluu miti baay'isoo kaayyoo jabaan ba'aa wallaggaa irra jiru. Ba'aa wallaggaa irratti kaayyoo gurguddaa sadiitu jira. Wallagguma walii gala. Ba'i wallaggaa garuu domeeniidha. Kaayyoo sadiitu jira. Kaayyoon jalqabaa lafa gaarii lafa qonnaaf mijataa naannoo sana jiru sana caalaatti autonomiidhaan of jala galchanii itti fayyadamudha. Inni lammaffaan gadaamii achitti banuudhaaf. Namni baay'een kan hin dhageenyeef kan hin beekne kana. Gadaamii ba'aa wallaggaatti banuudha. Gadaamii kaayyoonsaa lafa meeshaatti kuufatan, lafatti waraana leenjisan, lafatti wantoota daftaroota adda addaa leenjisan kan nama danazzastu jechuudha. Digimtii adda addaa kan hojjetu leenjisan, lafatti wantoota akkasii hojjetan naannoo ba'aa wallaggaatti ijaaruudhaaf karooratu jira. Na dhageessanii? Maqaa gadaamiitiin gocha jal'inaa naannoo sanatti ijaaruudhaaf sochiitu jira. Achi as hin baane. Nayi baay'een kana hin dhageenye. Inni sadaffaan kaayyoo sadaffaan naannoon sun barbaadameef bakka istiraatejik waan ta'eef. Istiraatejikiidha. Wantoota goojjamirraa ka'anii Oromiyaa seenaniif naannoo istiraatejii. Goojjam irraa ka'anii asiin even karaa Oromiyaa irra Finfinnee dhufuuf illee karaa baay'ee salphaadha. Isa karaa Abbaay Baraa caalaa baay'ee salphata. Karaa baay'ee salphaadha waan ta'eef daandii istiraatejikii sanaan. Istiraatejikii sanaan naannoo sana cabsinaan yoo danda'ame paarlaamaa jedhan akka naannoo Amaaraatti waamamu gochuudhaan gochoota dukkanaa sana hojjechuudhaaf. Xonqola digimtii garaa garaa achitti dhaabuudhaaf kanneen irratti hojjetantu jira. Nuti garuu qabsoodha seenee, qabsoo siyaasaa qofa seenee maal seeneetu? Qabsoo siyaasaa keenyatti boonyaa, miidiyaa qofaan waccinaa, maal qofaan waccina? Dubbiin dubbii qabsoo siyaasaa qofa miti. The spiritual kanaaf diiguur rukutuu kan jedhamu kanaaf. Isa kana. Jechuudha. Sababa kanaa fi wantooti amma ta'aa jiran balaa hedduu dudduuba isaanii jira. Yoo amma waaqayyo nu gargaaree yoo keessaan baamu ta'e wantoota hedduu dudduuba jira. Isaan kana fakkaatu jechuudha. Egaa gara raajota sobdootaatti yoon isinii dhufu Itoophiyaa keessatti dhimma isaanii dubbachuu mitan dhimma isaan siyaasa Itoophiyaa keessatti qaban dubbachuufi. Nama tokkotu maalnaan jedha nama naannoo mana mootummaa sirriitti beekutu Abiyyiif Lammaa gidduutti dubbiin baay'ee kan jabaate dubbii jajjabaan dhufuu kan eegale. Erga raajonni Abiyyi biratti deddeebi'uu jalqabaniiti naan jedhe. Raajota warra ofiin jedhanii waldaa Pentekoostaalii keessaa Abiyyi biratti deddeebi'uu jalqabani. Sobanii raajii ofiin jedhu garuu namoota siyaasaa soba dubbataniidha. Lammaa ofirraa rukuti, Warqilee Gabayyoo ofirraa rukuti, Jawaar Mohaammadiin hidhi siyaasa keetti dhufaa jiru, si qabachuu dhufaa jiru, maal si gochuu dhufaa jiru jedhanii itti deddeebi'anii waan hedduu gaafa isaan hojjetanii kaasee Oromoo wajjin wal lolee naan jedhe. Nama waa'ee mana mootummaa sirriitti beeku. Itti deddeebi'anii hin dhufanii wantoota hedduutti himanii politiishiyaaniidha jira. Achi maqaa amantaatiin teessi. Wanti hunduu siyaasa bara Itoophiyaa keessatti beektu kun isa booddee ergasii kaasee Oromoo wajjin wal dhabee
ergasii kaasee lammaa magarsaa gara nasa fide wajjin wal dhabeedha. Ergasii kaasee namoota wanti Oromoo ta'an kutuu irratti hundeeffateedha. Afuura sana amane jechuudha. Namichi inni taa'ee jiru kun isuma jechuudha. Wanta sana amane jechuudha. Kanaafi biyya Itoophiyaa kan jeeqaa jiran, biyya sana irratti jeequmsa fidaa kan jiran, institiyuushinii maqaa amantaatiin jiran hedduudha. Baay'een isaanii har'a yeroo namni duwwaa tokko hin dubbatan, baga ta'e faayidha. Baga ta'e warri kaan biyya ijaaruudhaa jedhu. Warri kaan namichi aayidoolojii isaanii hin hordofne yoo du'e waa ittiin fakkaatu. Alamaa winnatiidhaa jedhu. Wanta garuu isin ajaa'ibu keessa hawaasni keenya hedduun garuu aayidoolojii isaa kana jalatti bitamee jira. Kanneen akkasii sammuusa sirriitti qabatanii jiru. Yoo tafaan amaariyyaan sagaddee waaqayyoon dhagaa yoo tafaan keetiin sagaddee zaranyinnatiidha asiin jedhu. Afaan kee feenyummaa kee dubbachuun zaranyinnatiidha asiin jedhu. Itoophiyaa jechuun garuu zaranyinnati miti asiin jedhu. Nama afaan isaa dubbatu feenyummaa isaa beekuun zaranyaadha. Maaliif? Waldaa isaa dhatteetu birriin laattuuf. Inni garuu naggaadee dabara. Daldalaa dabara naggaadeedha. Birrii kuufachuu hojiinsa. Birrii kuufachuu garuu sobee maqaa amantaatiin dhufe garuu birrii kuufachuudhaaf. Saatti zawwee. Baay'een hin dammaqin jiru kanarratti. Baay'ee hedduun hin dammaqa. Inni sooroma ati yoomaa deemtachuu. Inni wanti siyaasa Itoophiyaa sitti himaa kana ta'a irratti hin ka'in amma bakka dhume siin jedhu. Inni garuu konneekshinii qabu. Konneekshinii qaban. Warra tikaa kee jedhi, warra maalii kee jedhi, namoota hedduu wajjin konneekshinii qabu. Itti sissiteetti jira. Maaliif? Ispiriitii dudduuba jira. Baay'een garuu kun waan ta'utti hin fakkaanne. Isa kanaafi namoota hedduun kan akka hubataniidha kaayyoon koo. Keessumaa warri soba dubbatan amma isiniin jedhu. Waldaa afaan amaariyyaa keessatti baay'een isaanii afaan amaariyyaatiin tajaajilu. Sobdooti kun isaan wanta hin fakkaanne meeqa dubbatanii, namoota meeqa wal dhabsiisanii, nama meeqa confuse godhanii, gareen confuse gootu kuni ijaaramtee jirti baay'ee. Ijaaramanii jiru. Akka sektora tokkotti wanti mootummaa kana deeggaruuf ijaaramanii jiru. Garee confusionii jechuudha. Warra confused gootu keessaa tokko. Baay'een hin beeku bara. Ministeerri isaa iyyuu hin beeku ta'a. Hin hubatu. Kanaaf afuurri biyya Itoophiyaa jeequ sakam akka ta'e, maal akka ta'e akka hubattan abdiin qaba. Warri immoo dhugaa dubbatan immoo jiru. Akka namicha nama jalqaba irratti isiniin dhiyeesse kuni. Wantoota biyya isaa ta'an tokko tokko isaa dhugaa isaa dubbatan jiru. Tokko tokko isaa kan lafa kaa'an immoo jiru. Isaan kun jechuudha warri dhugaa isaa dubbatan kun ari'atamoodhaan sagalee isaanii baasanii dhageessisan amma baay'ee ari'atamoodha. Afuura sana pireeshinii sana gadi qabee jira isaanii. Sababa kanaafi. Biyya sanatti wanti ta'aa jiru jechuudha. Wantoota hedduu dudduuba jira. Siyaasi waan hunda kontorool gochuu barbaade badii hedduu dudduuba jira. Ispiriitiin dudduuba jira. Wantoota amantaa dudduuba jira. Kanaafi hawaasni hin dammaqne, hawaasa hin dammaqne kana keessatti waan barbaade hedduu hojjeta ganaa jechuudha. Garuu wanti nuti beeknu tokko jira. Yeroo dhiyootti. Mu'amuun isaanii dirqama. Yeroon waaqaa jira, yeroon isaanii jira. Amma yeroo isaanii keessa jiru. Waan barbaadan gochuu keessa jiru. Yeroon waaqaa immoo dhiyoodhaa ni mu'amu. Kanatti shakkii hin qabaatina. Ni mu'amu
iddo walcha sani ta addo baye do sani tiyade waranni sani garen kulundisa ni mo ama ni rukutama biyisun ni bokota kalati shakki to kulle hinkamnu biyakka bokotu shakki hinkamnu kanafi kana dubbachun kanna barbaachi sef siyasaf wento ko fajettani iftomina fi justice ko fajettani akka wantin tani warri kan attanis kadachu kabbu biyesana bala heddu gau kanaf rakko wan heddu gau kanaf mannenna mota diga mu kanaf warri kan attanis kadachun barbaachi sa directly siyasafi wal mormiya da ko famiti wattich wan heddu duddu bajir isaka nakko battan kana kana ubata na demu tanani wanti social media ko fan demne nutisi amanta media tar media ordomne chu amanta ka media be religious media religion duka yeronda ordomne ordomne isa mannetu kuf naychu isa kana kana sitin warbade